Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jaalatamtoota fi kabajamtoota daawwattoota Raabiyaa Muhammad Tuub, akkam jirtan? Naga keessanii? An naga qaba, galata isaa. Baga jiraattanii, anaa jiraatu jecha. Egaa naga kiyyatti aansuudhaan dursee warroonni amantii tiyyatan bareedduu tanarratti karaa jabaa bareedaa kanarratti deebi'eef du'aa'ii naa gootan, obboleeyyan kiyya jaalatamuuf kabajamoo, du'aa'ii teessaniif aamin aamin allaahumma aamin jazaakumullahu khayran. Warri immoo ijoollee dubrii islaamaa as baateen dubbattu tanaan, amma yoon funyaan uradhe kana ta'e malee, meekaba namni godhatu san, hatta kuula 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 jechuun sunnaadha. Kuulii gurraacha san ni beektanii mi? Kuulatan san. Inni sun sunnaadha, ni ayyamama. Garuu kan inni itti ayyamamu gama social media kanarratti dibadhee, hidhii kiyya dhiiga fakkeessee, nyaara kiyya gurraacha godhee itti daddabalamee isinitti bahuun barbaadu. Ani akkuma Rabbiin na uumetti isinif bahuu jira. Wanti ani dhoyfachuu barbaadu yoo jiraate funyaan uradhe kana qofa. Naa hubadha. Innis maa inni dogongoraan uradhe osoo hin beekini. Isaaf jedhee yoo niqaaba godhadhe malee, bareedumsi kiyya san mara dabree nama haawatee namni na jaalata yookiin namni haala hin taaneen na fudhata jedheetiin ofitti hin laalu. Dursee waan isin hubachiisu, niqaaba fi hijaaba addaan baafadha. Hijaaba jechuun akka nama taa'u kanatti, hijaabni kun fardiidha. Maa inni beektanii, hijaabni ammaan akka godhee taa'uu jiru kuni fardiidha jechuudha. Fardii intala islaamaa takkaati, dubartoota islaamaa takkaati hijaabni kuni. Akka salaata keenya shananitti fardii nutti ta'e. Namni tokko yoo salaatan salaatiin wanni inni islaama jedhamuuf hin jiru, ni beektaniimi. Akka salaanni shanan fardii nuuf ta'e, hijaabni kuni fardiidha. Hijaaba fi niqaaba addaan baasaa biraa. Niqaabni kanii sunnaadha niqaabni. Akka an dhageetti, akka sheekotii adda adda gaafadhes, niqaabni sunnaadha, waajibaa miti. Garuu yoo godhatte si tolcha, waan baay'ee sirraa ittisaa, bareeda. Si galee? Aniin tuni amma hijaaba godhadheen jira. Hajjabadheen jira. Hijaaba jechuun akkaataa ani bareedee itti taa'u kana. Kanaaf akkasitti hubadhaa. Hijaabaaf niqaaba addaan baasaa baraa jechuu barbaada. Isa kaani namoonni namichi kun Arsii qofa tuqee minaamina jettan, ani Adda Bilisummaa Oromootitti kan makame bara 2009 akka faranjiititti. Amma waggaa 13 keessa jira. Bara 2009 irraa eegalee ilaa haga bara 2018 Paltalk irratti hirmaachaa ture. Bara 2019 illee hin ture, amman cufan, Paltalk balleessanii jiranii. Liibiin kun dhufnaan bara 2019 kara liibii kanaas bahan. Namichi kun herruma gattaa'ee Arsii arrabsaa ture. Feesbuuka isaa jala seenati namicha kan hordofaa, maal akkin Arsiin jedhaa ture. Namni takka hin dubbanne, maaf kana jettan jenne. Bara 2018 as bahee viidiyoo irratti dalagee ture ani. Kanaaf waan tokko osoo hin hubanne, nama tokko an nama beeku malee irraan dubbadhu. Amma ijoolleen ni jirti, waa'ee nama tokko tokko kaasaan irraan haasawani. Nama tokko jala bu'ee yoo beekedha. Namichi kun waa'ee ganda tokkoo baasee dubbatu, namni irraa dubbate maaliif ganda xuyxa? Ganda jechuun, ani amma dhalattuu Arsiiti, alhamdulillaahi rabbil aalamiin, gosti tiyya Arsiidha. Haa ta'u garuu ani barbaadeetii miti kan Arsii ta'e. Haadhaaf abbaa kiyyatu Arsiidha. Ani achitti dhaladhu malee hin jenneen, garaa haadha kiyyaa keessaa. Rabbitu achi naa filate. Gosa bareedduu tana Rabbitu naa filate. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Nama kutaa namaa tuqu, nama amantii namaa tuqu, nama eenyummaa namaa tuqu, osoo san hadoochanii deemee har'a rasuula keenyatti hin dhufu jechuudha namichi kuni. Haa ta'u, Rabbi isa fokkisuuf karaa rasuulaa dhufee jechuudha. Fokkatee jira amma. Kanaaf ani waan tokko osoo hin beekne, nama tokko osoo hin hubanne, waan isaa osoo hin beekne irraan dubbadhu. An namatti illee nama jalallee fiiguun jaaladhu. Uumaa kiyyaa miti. Akkasiin isinii jechuu barbaada, haala saniin na hubadhaa. Eenyummaan dhiiga kiyya. Amantiin jiruuf jireenya tiyya. Magaalaa TikTok kana dhiisiti. Yooni social media online irrallee baduun barbaadin, feesbuukuma kana fayyadami. Anuma siin jedhe. Kaan irraa immoo namni sammuu bareedduu qabdu, amma sammuu tiyya, alhamdulillaahi rabbil aalamiin, nama Rabbii sammuu tana naa kenneen boru itti na gaafata, sammuu tana itti beekaa. Sammuun tiyya tuni waa murteessuu dandeessi. Waan murteessite sani Osoo albellee fuudhanii duraa miti duuban irra kaayanii irraa duuban deebitu. Sammuu akkanaa eega Rabbiin naa kenne, karaa bareedduu diinii jaalatamaaf kabajamaa diin islaam kana eega qabachuudhaaf of murteessee as ba'e, homuu irraa nan deebisan. Kanaaf namni sammuu konfidansii qabdu, nama sammuu ofitti amanamtuu qabdu, nama sammuu akka bishaan gabatee irraa hin taane, sammuu dhaabbattuu qabdu, sammuu tee tanaan Rabbi boru si gaafata. Itti fayyadamii diinii kee jabeeffadhu. Amantii kee jabeeffadhu. Amantii kee yoo jabeeffatte saba kee hin gargaartu miti bara. Beetii tiyya, yooni amantii kee jabeeffatte sabboonummaan sirraa mulqamaa miti. Walijjiin sii bareeddi wanni hunduu. Amantiin teenya tuni waa hunda bareechiti. Kanaaf yoo amantii tee tana jabeeffatte sabboonummallee numa qabda. Hin dhabduu miti. Amma namoonni tokko tokko amantii jabeessite sabboonummaa dhiisuu edda miti. Maaliif dhiisa sabboonummaa kiyya? Hin dhiisu. Si galee? Garuu dursi amantii tiyya. Akka amantii tiyya na ajajetti deema. Akka amantiin tiyya na bulchitetti bula. Akka Rabbiin kiyya naan je'etti deema. Akka ergamaan Rabbii nu ajajetti deemna. Kanaaf mee waan tokko sirriitti hubadhaa. Salaata shanan qabaannan wallaahi wanna takka illee sin dalagsiisu. Waan hama illee hojjechuu barbaadde. Lubbuun tee waan ifa fokkata illee olaaluu feete. Wanta hin taane, waan Rabbiin biraa fokkatu kana taate, yoo salaata kee salaatte, a'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim, astagfirullaahi jettee tooybattee irraa deebitaa jechuudha. Ani amma tana akkuma sabni kiyya rakkina keessa jiran, akkuma hayyootiin teenya ka ummata Oromootii fi Rabbii ofii abdatanii kara biyya isaanii galanii har'a mana hidhaa keessa jiran, cinqirra jiran, kanuma isaaniif yaadda'u jiru kana, toofti ummata kiyya kana gargaaru, tooftaa ittiin saba kiyya kana bira dhaabbadhu, ilaa diinee kana eegalee, ilaa amantii tiyya tana jabeeffachuu eegalee, ulaa argadhee jira jechuudha. Amantii tee yoo jabeessite, salaata kee shanan yoo salaatte, Rabbiin malee wanni biroo hin jiru yoo jette, ani Rabbiin qaba, maal dhaba qaba, Rabbii kiyyatti hirkadha, Rabbiin kiyya irkoo kiyya yoo jettee Rabbii keetti abdatte. Mee obboleeyyan tiyya shamaran islaamaa, namni akka kiyya kana gammachuu qabdan jirtanii? Kushiina arabaa keessa dhaabbattanii, mana arabaa hojjetaa gammaddan jirtu? Hin jirtu, ni gadditu. Ani gizee hojii natti ulfaatee dadhabis, yoo niitiin tiyya, namittiin tiyya, meedamiin tiyya tanaan loltellee, ilaa amantii tiyya tana, ani islaama ta'uuf beeke. Amantiin tiyya maal narraa barbaaddii beeke. Ulaa jaannataa eessan argadhaa odda beeke. Dhugarratti akkamitti deebi'aa odda beekee, salaata kiyya shanan salaatuu eegalee, hara baafata baay'een qaba. Gammachuu hedduun qaba. Dararreen kan inni achi nurraan seene bara. Biyyi keenya gabrummaa jirti. Sabni keenya gabrummaa jira. Biyyi keenya diinaan haguugamteetuma jirti. Garuu maaltu na gammachiisa beetanii? Ar'an tanallee yoo du'e shirkirraa deebi'ee jira. Ar'an tanas yoo du'e jechuudha. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Itti gammadee du'a bareedduu du'a. Du'a bareedduun du'a. Maaliifuu tooba je'e kaa. Rabbii kiyya dhiifama gaafadhe kaa. Salaata kiyya shananitti jira kaa. Waanii kamuu irkoon kiyya Rabbiin ta'uu arge kaa. Rabbiin malee wanti biroo hin jiruu argee jira. Itti amanee jira. Shirkii dhiisee jira. Si galee? Akkasitti naa hubadhaa. Isinis mee koottaa akkana ta'ana wajjin. Amantii tee qabachuun sabboonummaa kee lafa kaa'e miti. Sabboontuu sabboonaa taha jettee amantii tee miilaan irra hin deemin, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Amantiin bareeddaa. Amantiin teenna waa hunda of keessa qabdi. Si himee jiraan. Amantiin teenna daawwitiidha. An amantiin bareechu, amantiin na bareecha. Akkatti uffadhee bareedee wani taa'u kana wayii amantii bareedduu tana moo na dhageessanii miti.